Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkoon. Aameen. Walaloo mata dureen isaa Garuu Jaalalli Akkasii. Gaafa cubbuun baay'atee addunyaan kun wal gatee, gaafa tokkummaan dhibee adda addummaan baay'atee, nagaa dubbachuun cimee jibbi gaafa hammaatee, jaalala afaan guutee gaafa lapheetti hir'atee, ilkaan qofaan kulfanii garaatti ciniinnachuun jecha rabaan hirgamaa garaa keessatti beekamaa, tokkotti quba qabaa, tokkorra muka qabaa, tokko ofirraa qabaa, tokko achi ofirraa qabaa, tokko ofirra godhachaa sakaan diina godhachaa, sawaa qabu hammachaa sayyeessa ifachaa, atakaakilee kootii firaantii koo ganamaa, ati naaf ollaa kootii kanaafan siif gaggabaa, ati ilma daadaa kootii, ati immoo soddaa kootii, ati immoo sanyii abaluu walirraa hin qabnu dhiigaa, kanaafan si ilaalee si bira darbee fiigaa, isa kanaaf nan jaaraa waan anaaf ta'eef dhiigaa, ati immoo naaf formadha kanaaf si jalaan diigaa, samma nan jaalladha hiriyyaa koo ganamaa, gaafan fira koo argummaa sa cufame banamaa. Jaalalli keenya akkasii jaalala addunyaa kanaa sanuuf godhee jaallannee sa godhatu jibbinaa, bu'aa jiruun madaalla jaalala waliif kennina, bu'aa jiruun madaalla jaalala waliif kennina, sa qabu wajjin deemna nyaannee faana sirbinaa, gaafa nuuf harkaadha fuulleetti isa jibbinaa, ati waan na jaallatuuf bar'aan kan si jaalladhu, utuuti waan qabaanne fuullee keen dhaabbadhu, ati boo miidhagduudha yookaan atis miidhagaa, karaa olaanaa waliif fira karaa keessan alagaa, sadarkaan ilaallee siif kenne an jaalalaa, sababa qabeenya keef isan qabnen siif qalaa, sababa ta'e hundumtuu waan ittiin si jaallatu, ulaagaan jaalalaa ulaagaa dhugaan guutu, garuu jaalalli akkasii jaalalli ganamaa, innichi mootichi samii nu jaallate yaa namaa, nu takka Yihuudaatti maaliif taanee jiraanna, maallaqa boordhumuudhaaf maaf dabarsine of laanna, Yihuudaan hin gurgure qarshiidhaan barsiisaa isaa, Gooftaan garuu nuuf jedhee dhiiga isaa dhangalaasaa. Inni qarshii jaallatee gooftaa dabarsee kenne, inni immoo nu jaallatee dhiigaaf foon isaa nuuf kenne. Egaa nu barsiiseera. Jaalala Waaqni keenya qaraaniyyuu gubbaatti nuuf kaffaleera beenyaa. Jaalala nuuf kenne nutis walaa jaallannu. Atabaluudhaan inni hunduu walaa hammannu. Daangaa jibbaa jiskinee hunduu jaalalaa ijaarrannu. Haalaan nuuf jaalalaa. Hiikkaa jaalalaa barree yoo sana kabajamnatee ergamoota tarree. Kanaaf jaalalli akkasii. Hiikkaa jaalalaa baraa. Jaalalli danda'a gaarummaan agarsiisa. Namarratti ninaaf obsa nama barsiisa. Ofin jechu ofin tuulu. Jaalalatti hin gammadu. Waan hundumaa hamana. Fuula ifee akkaaduu. Jaalalli hin dhaabbatu takkaa lafa salphinaa. Dhugaatti kan amanu jaalalli qajeelinaa. Hammee yaaduuf jedhee takkaa nama lafafu. Kan saaftoo filatte kan namaatti ninaafu. Jaalalli jaalaladhaa. Hin qabu hiikkaa biraa kan jaalalaan jiraatu yoomuu wal bira jira. Balbala hin lakkaa hundatu isaaf fira. Loogif mataa balee hundaaf walqixa jira. Egaa jaalalli akkasii jaalalli nachi sirriin of keessaa kan hin qabne sobaadhaaf dubbii shirrii galanni Waaqayyoof haa ta'u.